Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nagaa keessanii kuni Mubeetiyuub akkuma isin beektan yeroo hundaa barnoota akaadaamii irratti kan hojjetudha. Har'aan kana maatii kutaa 11 Graph of Inverse Relation kan jedhu qabadheen dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa kootti nafaan afaan affeeraa kiyya. Asumaan wanti inni isin yaadachiisuu barbaadu tokko YouTube kana ergan banee waggaa tokko hin guunne jechaadha. Ergan banee waggaa tokko hin guunne hordoftoota naannoo 2000 fi dhibboota keessa jira. Kana keessa wanti xiqqishusii garaa nama nyaatu wachaawuriin isaa hin guunne. YouTube kana yeroon isaa kanaaf ji'a 3 yookiin ji'a 4 kan hin guunne jechuudha. Expired ta'uudhaaf yeroon isaa. Kanaaf wanti isin gaafadhu wachaawurii isaa kana akka xumuramuuf sa'aatii 600 akkas ta'e naannoo sa'aatii 600 qofatu hafe sa'aatii 1000 guutuudhaaf wanti hundi isaa guutee seer qabeessummaan isaa hundi isaa guutee sa'aatiin kun hin guunne waan ta'eef yeroo hundaa viidiyoo ilaaltan at least nama 2000 keessaa namni 600 sa'a tokko yoo kan ilaalu ta'e hin guuta jechuu salphamatti. Kanaafuu daawulood osoo hin goone viidiyoodhaan ani gadi isinii dhiisu irratti online irratti laalaa isiniin jechuu barbaade. Please isa kanaan anas maddii dhadhaabachuu kan dandeettan kan na jajjabeessuu dandeettan yoo kana gootan qofaadha. Wantiin ifaa isinirraa eegu tokko hin jiru. Wachaawuriin isaa kan guutuuf online irratti laaluudha daawulood osoo hin goone. Ani immoo daawulood cufuu ni danda'a ture. Daawulood cufuun wanti na dhoorge akka isin fayyadamtaniif malee an ofii koo fayyadamee ofii koo fayyaduuf qofaaf osoo hin taane isin fayyaduudha. Kaayyoon kiyya guddaan isin fayyaduudha. Kanaaf namoonni wifi gahaa hin qabne jiraatanii haalota hedduu jira waan ta'eef kana immoo akkanaa hubattaniitiin online irratti naa laaltan isa kana isin gaafachuu barbaada. Adaraa wantiin isiniin jechuu kanuma jechaadha. Wanti guddaan ibaa hin jiru. Wanti naaf gootan online irratti laaltanii akka YouTube'n kun expired ta'eetiin na jalaaf duuba hin deebine yoo inni na jalaaf duuba ka deebi'u ta'e hojjechuudhaaf itti fufuudhaaf hin danda'u jechuudha. Jechuun yeroo boqonnaa kiyyaa hedduu isa kana irratti fixaa yeroo boqonnaa namni qabu yeroo itti bashannanan yeroo iddoo garaagaraa itti deemu an gara YouTube deebi'eetiin isin gargaaruudhaaf deemaa jira waan ta'eef isa kana akka naa hubattaniitiin online irratti laaltan osoo hin buusne daawulood namoonni tokko tokko osoo wifi manaa qabu daawulood godha. Inni kun homaa isin hin fayyadu jechuun daawulood godhachuu ni dandeessanii garuu immoo anaaf baay'ee gaarummaa hin qabu jechuun wachaawuriin kiyya na harkaa gad xiqqaachaa dafee naa hin guutu waan ta'eef adaraa akkas akkanaa guutuuf namoonni 600 at least nama 2000 keessaa namni 600 yoo online irratti viidiyoo daqiiqaa 30 tokko laale naa hin guuta jechuudha. Namni 600 namni 1200 daqiiqaa muraasa irraa yoo kalaalu ta'e ni guuta. Itis bakka very simple wanta baay'ee xiqqoodha. Hordoftoota kiyyaaf wal maddii madaallee yoo laalu baay'ee xiqqoodha. Garuu online irratti ilaalaa hin jirtan like share godhus isin irraa fatina direct gara barnoota keenya irratti haa deebi'u. Wantoota isin dhibe gara commentiitiin na gaafachuu dandeessanii. Graph of inverse relation jechuun maal jechuudha kan jedhu sirriitti waan hin ilaalla. Giraafii yokkuu kaasnu wantoota nu barbaachisaa maali kan jedhudha. Inverse jechuun maali? Relation jechuun maali? Akkuma dura jenne relation jechuun relation wantoota lama gidduu jiru. Fakkeenyaaf relation A fi B gidduu jiru. A to B jenneetiin kan ibsinu isaa relation isaa haala salphaadhaan kan ilaallu ta'a. Akkuma paartii darbe keessatti wajjin ilaaluuf taane domain of inverse is equal to relation of range of relation jenneen range of inverse is equal to domain of relation jenneetiin laallee jirra jechaadha. Okay, asirratti wantoonni asirra ibsamuuf yaalame muraasni on Cartesian coordinate plane in keeping with common usage error arrow are used on the axis to show positive direction. Yeroo maal goonu yeroo giraafii kaasnu x fi y kaasna x fi y haala kanaan kaasna x fi y x axis fi y axis ni kaasna arrow irratti goona. Arroon kan argisiistu directionii gara positive deemu jechuudha. Y gara positive ka deemu xnis kan gara positive deemu argisiisa. Kan gara negative deemu arrow ittiin goonu jedha yeroo Cartesian coordinate kaasnu jechaadha. Okay, arrows show what positive axis y x axis y y axis. It is depending on our sign.
sign keenya ka inni irratti murteessine irratti hundaa'e waan ta'eef. Okay, positive direction isii mul'isu nu himaa jedha. If the boundary curve is in the graph of a relation is not part of a relation, it show using a broken line. If boundary line jechuun boundary'n sarara giraafii yogguu kaasnu giraafii kana akkatti kaasnu jennu giraafii kana akkatti yoo kaasna ta'e akkatti kaasna yoo ta'u taate giraafii kun giraafii paraboolaa haa ta'uuti akkatti kaasna yoo ta'e sararri kun bifa kanaan deemuu kan qabu yoo maal ta'edha yoo greater or equal yookiin immoo less than or equal ta'e yoo akkas hin ta'in immoo maal jedha giraafiin keenya haala kanaan deema broken line deema solid line fi broken line deema yoo maal ta'e greater yookiin less than ka ta'u taate broken line dhaan haala kanaan deema jechuu giraafiin kun immoo yoo isa kana ta'e maal jechuudha ni hammata jechuudha gatii irraa ka'u sanniin illee ni hammata kana akkasitti adda baasattan jechuudha iddoon kun isa san jechuu barbaadeti. If the boundary curve of the graph of the relation is not part of the relation, show using broken line. Akkuma isiniin jedhe broken line fayyadamnee argisiifna jedha. And now let us compare the graph of relation in the inverse of relation. See in their relationship hariiroo isaanillee haala gadii kanaan isin agarsiisa jechaadha. Relation jechuun fakkeenyaaf relationiin tokko xy such that y greater or equals to what x square drawn the graph giraafii kana haa kaafnume giraafii kana kaasne inversiin isaa immoo haala kanaan inversiin isaa kana waan ta'e mee gara whiteboardtiin isin argisiisa. Okay, isa jalqabaa kana ilaallume isa jalqabaa kana ogguu ilaallu akkamitti hojjenna kan jedhudha. Jalqaba irratti giraafii isaa kaasuudhaaf giraafii of inversii kaasuudhaaf yookiin immoo giraafii relationii kaasuun nurraa dirqama jechuudha. Okay, giraafii of relationii ogguu kaasnu maal goona asirratti gatii x keenya haala kanaan kaawwanna jechuudha. Gatii x keenya saampilii isa afran tokko ni fudhanna isa hanga -3 gamanallee hanga 3 fudhanna. Okay, erga saampila kana fudhannee hoo maal gochuun nurraa eegama ka jedhudha. Itti galchina jechuudha. Fakkeenyaaf 3 asitti yoo galchinu taate 3 - 3 square jechuun maal jechuudha? -3 square jechuun 9 dha. Gatiin x keenya maal ta'e? Gatiin y keenya maal ta'e? 9 ta'e jechaadha. Okay, as biratti 9 nu ta'a. Eeshi 4 yoo itti galchinu 4 square 2 yoo itti galchinu -2 yoo itti galchinu -2 square jechuun 4 dha. -1 square jechuun 1 dha. 0 square jechuun 0 dha. 1 square jechuun 1 dha. 2 square jechuun 4 dha. 3 square jechuun 9 dha. Okay, isa kana fudhanne giraaf keenya salphumatti kaasuu ni dandeenya jechuudha. Giraaf keenya haala kanaan kaasna. Haala kanaan ogguu kaasnu 1 2 3 -1 -2 -3 irraa ol 1 2 4 9 haa jennuun akka nu salphatu gara x axis positive x axis fi positive y axis maal goona arrow irratti goona jechuudha akkuma dura ibsuuf yaalle. Okay, gara gadiitiin -1 -2 -3 -4 akkasuma jedhaa itti fufaa jechuudha. Inni kun beekamaadha. Okay, asirratti yeroo 0 irratti gatiin x 0 yoo ta'e gatiin y illee maal ta'a 0 ta'a jenneetiniin asirratti ibsinee jirra. 0 irratti 0 ta'a. 1 irratti maal ta'a gatiin x 1 ogguu ta'e gatiin y illee 1 ta'a jechaadha. Iddoo kana dhufa. Eeshi gatiin x 2 ogguu ta'e gatiin y keenya maal ta'a 4 ta'a. 2 ogguu ta'e gatiin 2 yoo taate gatiin kun maal ta'a 4 ta'a jechuudha. Iddoo kana dhufa. Haala kanaan iddoo kana dhufa. Gatiin x keenya 3 ogguu ta'e gatiin y keenya maal ta'a? X keenya 3 ogguu ta'e y keenya 9 ta'a. 3 dha x keenya y keenya 9 jechaadha. Okay, 9 haala kanaan argisiifna. Eeshi gatiin x -1 ogguu ta'e gatiin y maal ta'a? Gatiin y 1 ta'a jechuudha. -1 1 iddoo kana ta'a. -2 ogguu ta'e hoo maal ta'a? -2 ogguu ta'e 4 ta'a jechaadha. -2 asii ka'eetiin 4 iddoo kana dhufa jechuudha. Kun iddoo kana iddoon -2 fi 4 iddoo sanii. Okay, amma -3 ogguu ta'e 9 dha. -3 ogguu ta'e akkas deeme asiin kunoo 9 as bira iddoo kana jechuudha. Amma maayini poointii kana qofa wal qabsiisuu jechuudha. Poointii asirra jiru kana
suuta jennee wal qabsiisna jechaadha. Pointii keenya waggaa wal qabsiisnu haala kanaa wal qabsiisnee jirra jechaadha. Kunoo giraafiin keenya isa kanaa. Giraafiin kamii? Giraafiin isa kanaa kun isa kana jechuudha. Okay, giraafii inversii isaa hoo maal fakkaataa kan jedhu waliin haa ilaallume. Giraafiin inversii isaa jalqaba inversiidhaaf gatii maalii? Gatii y fudhanna jechuudha. Gatii y -3 irraa kaanume. -3 yoo goone maal ta'a? -3 iskeerii 9 ta'a. Gatiin x keenya 9 ta'a jechuudha. Saampila y dhaaf jalqaba waan fudhannu. Okay, itti aansuudhaan ammas -2 haa fudhannu. -2 hogguu fudhannu gatii y keenya -2 iskeerii yoo goonu gatiin x keenya 4 ta'a. -1 hogguu fudhannu -1 iskeerii yoo goonu 1 ta'a. 0 hogguu fudhannu 0 iskeerii hogguu goonu maal ta'a? 0 taati. 1 yoo fudhannu 1 iskeerii hogguu goonu 1 ta'a. 2 yoo fudhanne 2 iskeerii hogguu goonu 4 ta'a. 3 yoo fudhanne 3 iskeerii hogguu goonu maal ta'a? 9 ta'a. Haala kanaan kaafannaa jechuudha. Okay, 0 irratti maal ta'a? 0 irratti 0 ta'a jechuudha. 0 irratti 0 ta'a iddoo kana dhufa. Eeshi waan irratti maal ta'e? Gatiin y keenya waan yoo ta'e gatii y keenya waan yoo ta'e gatiin x keenya hoo maal ta'a? waanuma ta'a jechuudha. Iddoodhuma kana ta'a jechaadha. Gatiin x keenya gatii y keenya 2 yoo ta'e gatii y keenya 2 yoo ta'e gatiin x keenya maal ta'e? 4 ta'a jechuudha. Gatiin 4 iddoo kana jechuudha. Gara inni deemte 4 taati. Kunooti. Asiin kun ni dheerataa, asiin x kun ni dheerataa. Garanatti maal goona? 9 haa jennuume. 3 gaa fudhanne gatii y keenya 3 gaa fudhanne deemee 3 naannoo kana y keenya x keenya 9 dhufa jechuudha. Naannoo kana dhufa. Kunoo giraafii keenya haala kanaan argisiisa. -1 yogguu fudhanne gatii y keenya gatiin x keenya maal ta'e jenneerraa? 1 ta'e. -1 1 iddoo kana dhufa. -2 yoo fudhanne 4 iddoo kana dhufa jechuudha. -2 jechuun asii 4 asii iddoo kana dhufa giraafiin keenya. -3 yogguu fudhanne 9 dhufa. -3 jechuun iddoo kana, 9 jechuun iddoo kana jechuudha asii. Okay, giraafii keenya salphumatti haala kamiin wal qabsiisnaa? Haala kanaan salphumatti wal qabsiisuu dandeenya jechuudha. Kunoo haala kanaan isinii balleessaa irraa. Haala kanaan tuqaa, haala kanaan wal qabsiisnaa. Asiinis deemnee haala kanaan wal qabsiisna jechuudha. Giraafiin kun giraafii kamiiti? Giraaf of inversii jechuudha. Giraaf of inversii fi giraaf of rileeshiniin garaagarummaan isaa maal? Riifilektii waliiti jechuudha. Kunoo kana sarara tokkotu dhufeetiniin akkatti riifilektii godha. Like as mirror. Miirarii akka mastaawati. Namni tokko as dhaabateetiniin yogguu as laalu gama kana laalu as keessatti footoo ofii of arga jechuudha. Galabbatee isa argisiisa yookiin miirar isa godha jechuudha. Kunoo nama kanaa footoon isaa asitti mul'ata jechuudha. Gama kanatti isaa mul'ata. Kana fakkaata jechuudha. Akka waliigalaatitti isa kanarraa wanti hubatuu hin danda'amu wantoota hedduudha. Asirra dhaabannee wantoota hedduu murteessuu dandeenya. Fakkeenyaaf doomeenii isa jalqabaa. Doomeen of relation. Doomeenii of relation yogguu barbaannu maal jennaan? Doomeeniin isa kanaa maali? X real numberidha. Doomeeniin relation real numberidha. Reenjiin isaa hoo? Range of reenjiin isa sanii maal ta'ee ture? Reenjiin isaa 0 to positive infinity. 0 to positive infinity. 0 ni hammata. 0 sababni inni hammatuuf maali? Wanta greater or equal jenneef kanaaf 0 ni hammata jechuudha. Reenjiin isaa 0 ni hammata. 0 to positive infinity jennaan. Doomeeniin isaa immoo real number jennee ture. Okay, ka inversiitiif immoo domain of inversii maali? Domain of inversii maali? Kunoo doomeeniin isaa eessa? Real number jechuudha. Doomeeniin isaa positive 0 kaasee jechuudha. Kunoo asirraa kaasee gatii x-tiif doomeeniin 0 to positive infinity dha. Domain of inversii jechaadha. Ka inversii. Reenjiin isaa hoo? Reenjiin isaa gatii y waan ta'eef olis ni deema gadis ni deema. Kanaafuu real number jechuudha. Asirraa maal conclude goonaa? Domain of inverse is equals to range of inverse. Kunoo haala kanaan conclude gochuu ni dandeenya jechuudha. Domain of inverse. Domain of relation is equals to range of what? Inverse jenneetiniin kaa'uu dandeenya jechuudha. Range of inverse jennee kaa'uu dandeenya. Okay, range of inverse maal jennee asirratti kunoo 0 to positive infinity. Domain of relation no. Domain range of relation is 0 to positive infinity.
range of inversion sorry range of relation 0 to positive infinity jenne amma immoo domain isaa maal 0 to positive infinity jenne kanaafu hariiroo kana fakkaatan qabanii okay kana fakkaata jechuudha singarsiisuu yaale kana fakkaata jechuudha giraafiin isaa kunoo kana fakkaata miirariin haala kanaan jira giraafii salphamatti haala saniin kaastaniitiin asirraa laaltanii hubachuu ni dandeessu jechuudha okay kana fakkaata kan itti aanu immoo wanti asirraa hubachuu qabnu wanta ijoon tokko jiran size y is equal to x square x is equal to y square meet at 0 in the what waan irratti eessatti wal meet godhanii 0 fi waan irratti wal qixa ta'an jechuudha fakkeenyaaf sitti gatii kanallee waan yoo fudhannee 0 illee waan yoo fudhannee jechuudha achirratti argisiisnee jirra oduuba deebitee viidiyoo keessatti ilaaluu dandeessa iddoo wal fakkaatan eessarratti meet wal godhanii 0 fi 0 fi waan irratti wal tuqan jechuudha kanaafu the equation of the line zeros the 2 point x in the y is equal to square point isan keessatti maal lamaan isaaniitu wal qixa jechuudha 0 fi 1 irratti 0 fi 1 irratti lamaan isaaniitu wal qixa ta'anii iddoo itti wal qaxxaamuran yookiin immoo wal arganii jenneetiin ilaalla jechuudha kan inni itti aanu gaafii meeqaffaadha example ijaffaadha for the following relation is catch the graph relation in the function jira relation in the inverse of using different coordinate garagaraa fayyadamiiti sketch godhii jedha isa kana sketch godhuudhaaf jalqaba wantoonni nurraa eegamu maaliin kan jedhudha wantoota nurraa eegamu san adda baasneetiin beekuu qabna jechuudha booddee immoo gara tokkotti deebisuun ni danda'ama okay isa kana haa kaafnu isa kana kaasuudhaaf jalqaba irratti maal nu barbaachisa ka jedhu haaluma kanaan maaliif x fi y fudhanna jechuudha fakkeenyaaf isa jalqabaatiif rileeshinii waan jedheef maal gochuu qabna ka rileeshinii kaasuu qabna jechaadha ogguu isa jalqabaatiif kaasnu haala salphaadhaan isin agarsiisa okay eeshi jalqaba irratti x faa fudhannu x y jennee fudhanna x fi y jennee ogguu fudhanne haala kanaan fudhanna haala kanaan okay as we say kunoo asitti yoo iddoo kana galchinee jirra jechaadha iddoo kana -3 yoo galchinu maal arganne -1 arganne jechaadha -2 yoo galchinu taate maal arganne 0 arganne 0 -1 ka galchinu yoo taate 1 arganne -2 yoo 0 ka galchinu taate 2 arganne 1 ka galchinu yoo taate 3 arganne 4 ka galchinu yoo taate sorry 3 ka galchinu yoo taate 2 ka galchinu yoo taate 2 plus 2 5 arganna ashi 3 ka galchinu yoo taate maal arganna 3 plus sorry 2 ka galchinu yoo taate 4 arganna 3 ka galchinu yoo taate 3 plus 2 5 arganna haala kanaan argannee jirra maaliif isa jalqabaa kanaaf argannee jirra okay isa itti aanuufis haaluma saniin hojjanna jechuudha isa itti aanu kana akkamiin hojjanna kunoo isa kanaaf y is equal to sorry y greater than x minus 5 jedha x minus 1 jedha y jennaan asitti minus 3 yoo ka galchinu taate minus 4 arganna as biratti minus 2 yoo ka galchinu taate minus 3 arganna minus 1 yoo ka galchinu taate minus 2 arganna 0 yoo ka galchinu taate minus 1 arganna 1 ka galchinu yoo taate 0 arganna jechuudha 1 yoo galchinu 0 arganna 2 yoo ka galchinu taate 1 arganna 3 yoo ka galchinu taate maal arganna 2 arganna jechuudha okay giraafii kana salphumatti haa kaafnu giraafii kana ogguu kaafnu maaltu durraa eegama kan jedhu tokko tokko isaanii ilaalla giraafiin keenya haala kanaan jira haala kanaan giraafiin ni jira jechuudha obsaan na hordofa giraafii kana jalqaba irratti 1 2 3 4 haa jedhuuti minus asiin immoo 1 2 3 4 haa jedhu minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 1 2 3 4 5 8 eeshi as jalqaba irratti isa jalqabaa kanaaf kaasa jechuudha isa jalqabaa kanaaf ogguu kaasu maal godha jalqaba 0 gatii x 0 godhadha 0 irratti tuuta gatiin x keenya 0 yoo ta'e gatiin y keenya tuuta giraafiin keenya as bira dhufa eeshi 1 irratti 3 ta'a gatiin x kiyya 1 ogguu ta'e gatii y kiyya maal ta'e 3 ta'e jechaadha haala kanaan deemee iddoo kana naa dhufe gatiin x kiyya 2 yoo ta'u taate gatiin y kiyya 4 ta'a gatiin x kiyya 2 yoo ta'u taate haala kanaan deemee gatiin y kiyya 4 ta'a gatiin x kiyya 3 ka ta'u yoo taate gatiin y kiyya maal ta'a 5 ta'a jechaadha iddoo kana 5 3 jechuudha iddoo kana jechaadha okay isa kana argadheen jira salphumatti isa kana argadhe maal narraa eegama eeshi -1 itti adeemu gatii -1 gatii x -1 ogguu fudhadhe gatiin y maal ta'a 1 naa ta'ee iddoo kana naa dhufe jechaadha -1 ogguu fudhadhu iddoo kana naa dhufe
Eeshi maayinus 2 gaafa fudhadhu 0 naa dhufe. Maayinus 2 irratti 0 naa dhufe. Maayinus 2 as jirti 0. Eeshi kana dhiqishu si iddoo isii akkana asiisu 0 naa dhufee jira. Maayinus 3 irratti immoo maayinus 1 naa dhufe. Maayinus 3 as bira maayinus 1 as bira jechaadha. Okay. Haala kanaan naa dhufe. Giraafii kiyyaa akkamiin wal qabsiisa? Haala kanaan wal qabsiisa jechuudha. Haala kanaan wal qabsiisaa giraafii isa jalqabaatiif isa kanaaf kaasee jira. Isa itti aanuuf immoo kunooti. Maayinus 3 yoo fudhadhu maayinus 0 irraa ka'u 0 yoo fudhadhu maayinus 1 isa kanaaf hojjechuu jecha. Isa kana faaktarii jijjiiree argisiisuuf 0 yoo fudhadhu taate maayinus 1 0 maayinus 1 as bira dhufa jechaadha. Eeshi 1 0 1 irratti 0 dhagatiin isaa. Eeshi 2 irratti akkuma 2 irratti 4 dha. 2 4 eessa bira 4 eeshi sorry 2 irratti 1 2 irratti 1 dhagatiin iddoo kana. Eeshi 3 irratti 2 dha. Waggu 3 ta'e 2 dha. 2 jechuun iddoo kana jechuun 3 2 jechuun iddoo kana. Haala kanaan deema. Maayinus 1 irratti maayinus 2 dha. Maayinus 1 irratti maayinus 2 as iddoo kana dhufa. Maayinus 2 irratti maayinus 3 fi maayinus 2 iddoo kana dhufa. Eeshi maayinus 3 irratti maayinus 4 maayinus 4 asii maayinus 3 asii maayinus 4 asii jechaadha gatii waa'ee haala kanaan deema. Kun giraafii kana haala kanaan wal qabsiisaa jechaadha giraafii ishee kanaaf jechaadha. Ishee kanaaf haala kanaan wal qabsiisa. Okay, giraafii kana eessa sheed godhaa? Giraafiin kun immoo borokanii immoo soolidii ka jedhu giraafiin keenya gireetan olifaalii waan hin taaneef giraafiin keenya kakkaafni kun maal ta'uu qaba? Biroo kan laayiniidhaan ta'uu qaba jechuudha. Giraafiin keenya haala kanaan deemuu qaba. Giraafiin keenya haala kanaan deemuu qaba. Kunis haala kamiin deemuu qaba? Haala kanaan deemuu qaba jechuudha. Biroo kan laayiniidhaan deemuu qaba giraafiin keenya haala kanaan sirreeffanna. Amma iddoo kamtu sheed ta'a ka jedhuudhaaf iddoo kamtu sheed ta'a ka jedhuuf akkamiin murteessina? Vaaliyuu iddoo kana keessa fakkeenya gatii waayii kenna isa jalqabaa argachuudhaaf gatii waayii kennamee waan yaa fudhannu gatii waayii kenna waan yaa fudhannu gatii x kenna 0 haa fudhannu 0 fi waan iddoo kana jirti jechuudha. 0 fi waan iddoo kana jirti waan ta'e gatii x kenna 0 fudhanne 0 jechuun yoo 0 fudhanne tumtuu taati jechaadha. Daareshinii mallattoo achi jirti. Waanii kenna maal ta'e waayin kenna waanidha. Kanaafuu tuu waanii waan caaltu gatiin sheed ta'u gara gadiiti jechaadha. Giraafii kana gara gadiiti. Fakkeenyaaf isa kan dispruu gochuudhaaf fakkeenyaaf amma as biraa fudhannu gara olii sirii fudhadhume iddoo kana sirii naa fudhadhu sirii hogguu gatii waayii kenna sirii fudhattee gatii x kenna 0 fudhadhume naa hin ta'u jenneetini cheek gochuudhaaf eeshi hogguu gatii waayii kenna sirii itti galchinu sirii asitti galchi sirii haala kanaan goota gatii x kenna 0 itti galchi 0 hogguu itti galchinu tuun ta'uudhe kun 0 yoo ta'e 0 pilaas 2 jechuun tuudha. Kanaafuu kun garana garagalaa garan galu kanaafuu hin ta'u jechuu garri olii hin dibamu giraafii kenna gara olii kana paartii olii kana hin dibnu paartiin sheed ta'uu qabu paartii gara gadiiti jechaadha. Giraafii kanaaf paartii gara gadii kana sheed ta'uu qaba. Isa kanaaf fudhadhu isa kanaaf hogguu fudhannu mi'as biraa fudhannu maayinus 2 fi gatii waayii kenna maayinus 2 gatii x kenna immoo 0 fudhadhu. Gaaf kana mee maayinus 2 gatii waayii haa fudhadhu maayinus 2 mallattoon ishee jirtu garas garagalti. Gatii x kenna 0 fudhadhu 0 hogguu fudhannu 0 pilaas maayinus 1 mallattoon kenna haala kanaan maayinus 2 gireetar isaa maayinus 1 jedha hin ta'u jechuudha. Kun garri gadii hin dibamu garri gadii kun hin dibamu gara olii hoo mee 0 fudhadhu 0 hogguu fudhanne asitti 0 galchi gatii waa illee 0 gatii x illee 0 gireetar isaa 0 maayinus 1 jechuudha. Maayinus 1 kanaafuu 0 gireetar isaan maayinus 1 waan ta'eef ni dibama jechuudha. Giraafiin keenya paartiin dibamu isa kanas gara oliiti. Okay, salphumatti immoo giraafiin keenya akkam dibame iddoo kana lamaantu dibame jechaadha. Okay, haala kanaan giraafii keenya iddoo kanatu dibama jennee adda baasna jechuudha. Giraafii keenya haala kanaan kaawwannee jira. Okay, giraafiin barsiifoo isinii gala jedheetiin yaada. Okay, giraafiin barsiifoo hogguu kaasnu akkamitti kaasname? Okay, akkuma beekamu inversii jechuun kun haala kanaan haala kamiin barbaadame ka jedhuuf jalqaba irratti x y iddoo wal jijjiirra x y iddoo wal jijjiirra y ka jedhu kana x bakka buustaa iddoo kana jechaadha. X reezaan x y minus 2 jettaan y minus y plus 2 jettaan hogguu kana maal goona solve for y jennaan y dha hogguu solve goonu maal goota x minus 2 reezaan y jettaan y maali y greater than x minus 2 jetteetiin kenna jechuudha. Kun inversiisa jalqabaa isa kanaan barbaadne inversiisa itti aanu immoo haala kamiin barbaadda x jettaan kunoo isa kana x greater than y minus 1 jettaan gaaf kana solve for y goota jechuudha. X y wal jijjiirte solve for y waan gootuuf x plus 1 greater than y kanaafuu y less than x plus 1 jedheetiin inversiisa barbaadne jechuudha. Haala kanaan inversiin haala kanaan barbaadama. Okay, giraafii isaa kaasuudhaaf maal goona jalqaba gatii x fudhanna isa jalqabaatiif gatii x kennu maayinus 3 haa fudhannu maayinus 3 hogguu fudhannu maayinus 3 fudhannee maayinus 3 asitti galchinu maayinus 5 nuu dhufa jechaadha. Maayinus 5 nuu dhufa maayinus 3
minus 3 minus 2 jechuun minus 5 nu dhufa. Eeshi minus 2 itti galchi nama minus 2 jechuun minus 4 dhufe. Minus 1 itti galchi. Inni jalqaba minus 5 dha, inni kun immoo minus 4 minus 1 itti galchi minus 1 minus 2 jechuun minus 3 nu dhufe. Minus 1 irratti minus 3 0 itti galchi. Iddoo kana 0 yoo galchinu 0 minus 2 jechuun minus 2 dhufa. 1 itti galchi 1 minus 2 jechuun minus 1 dhufa. Minus 1 2 itti galchi 2 minus 2 jechuun 0 dhufa. 2 irratti 0 dhufa. 3 irratti immoo 3 minus 2 jechuun maal dhufa? 1 dhufa jechaadha. Okay, isa jalqabaatiif xumurree jira. Isa itti aanuuf immoo isa kanaaf immoo maal galchina? Minus 3 itti galchi. Y minus 3 yogguu galchitu minus 3 plus 1 maal dhufa? Minus 2 dhufa jechaadha. Eeshi minus 2 itti galchi minus 2 plus 1 jechuun maal dhufa? Minus 1 dhufa. Minus 3 minus 1 itti galchi minus 1 plus 1 jechuun 0 dhufa. Minus 1 irratti 0 dhufa jechuudha. Minus 2 itti galchi 0 itti galchi 0 plus 1 1 dhufa. 1 itti galchi 1 plus 1 2 dhufa. Eeshi 3 itti galchi 3 plus 1 maal dhufa? 2 plus 1 maal dhufa? 3 dhufa. 3 plus 1 4 dhufa. Kun amma gatii saampilii keenya argannee jirra. Giraaf keenya qofa kaasna jechuudha. Giraaf keenya kun kaasnu haala kanaan deema. Haala kanaan deema haa jennu giraafiin keenya. Okay. Asii 1 2 3 4. Asii irraa 1 2 3 4 haa jennu hanga 4 deemne minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4. Okay, haala kanaan erga assign goone maal goona? 0 irratti isa jalqabaatiif furree jechuudha. 0 irratti maal ta'a? Minus 2 ta'a jechaadha. 0 irratti minus 2 ta'a. As bira dhufe. 1 irratti maal ta'a? Minus 1 ta'a. 1 irratti minus 1 ta'e giraafii inversii giraafiin jalqaba. 2 irratti maal ta'e? 0 ta'e. 2 irratti 0 ta'e. 3 irratti maal ta'e? 1 ta'e jechaadha. Asiin 3 dha, asiin 1 dha. Iddoo kana jechuun imaaji as bira. Minus 1 irratti maal ta'e? Minus 3 ta'e jechaadha. Minus 1 irratti minus 3 dhufeetini iddoo kana dhufe. Minus 2 irratti minus 4. Minus 2 irratti minus 4 dhufe. Minus 3 irratti minus 5 minus 5 as bira jirti. Minus 3 irratti minus 5 dhufe. Giraafii keenya kan jalqabaatiif haala kanaan sarara jechaadha. Giraafiin kun haala kanaan sarara. Giraafii itti aanuuf immoo asirratti wanti beekuu qabnu gireetar ifileezaa waan ta'eef biroo kan laayiniidhaan sararuu qabna jechuudha. Asumarra akka dogongorri hin uumamneef haala kanaan giraafii kana balleessite biroo kan laayinii goona jechaadha. Biroo kan laayinii goone jira. Okay, isa kanaaf immoo oggulaalla. 0 irratti inni kun maal ta'e? 1 ta'e. 0 irratti gatiin x keenya 0 ta'e gatii y keenya 1 ta'a jechaadha. Iddoon kun as bira ta'a jechuudha. Iddoon jalqabaa. 1 irratti maal ta'e? 2 ta'e. 1 irratti gatiin x keenya 1 yoo ta'e gatiin y keenya 2 ta'e. Gatiin x keenya 2 yoo ta'e 3. 2 irratti 3 iddoo kana dhufa jechaadha. 3 irratti 3 irratti 4 dhufe. 3 irratti 4 dhufe. Iddoo kana dhufe jechaadha. Haala kanaan dhufeera. Giraafiin keenya sun isa kana ta'eera. Okay. Minus 1 irratti 0 dhufa. Minus 1 irratti 0 iddoo kana dhufa jechaadha. Minus 2 irratti minus 1 dhufa. Minus 2 gatiin x minus 2 yoo ta'e gatii y minus 1 iddoo kana dhufa jechaadha. Gatiin minus 3 irratti minus okay, minus 3 irratti minus 2 dhufa. Minus 3 irratti minus 2 dhufa. Minus 2 jechuun iddoo kana jechaadha. Giraafii keenya salphumatti kunu haala kanaan argisiisuun ni danda'ama. Giraafii inversiitii jechaadha. Kun giraafii inversiitii. Okay, giraafii kana hoo haaluma duraa saniin eessan sheed goona jechuudhaaf gara olii kana fudhannee haa ilaallu. Giraafii jalqabaatiif giraafiin jalqabaa keenya kun isa kana jechuudha. X y greater x minus 2 jechuun giraafii kana jechaadha. Giraafii kanaaf mee iddoo kanaa fudhannu minus y keenya minus 3 fi x keenya 0 haa fudhannu. Gaaf kana fudhanne y keenya minus 3 greater x keenya 0 yotti galchinu 2 hin ta'a minus 2 hin ta'u jechuudha. Kanaafuu sheed garri gadii sheed hin ta'u gara oliitti sheed ta'a jechaadha. Gara olii keessaa fakkeenyaaf amma 0 haa fudhannu. 0 hogguu fudhannu gatii x illee gatii y illee 0 fudhannee mirkaneessuu dandeenya. 0 hogguu fudhannu asitti 0 galchi 0 gileezaan 0 plus 1 1dha. Kanaafuu tikikkiliidha. Iddoo kana gara oliitti dhibama jechuudha. Giraafii kana sheed ka ta'u gara oliitti sheed ta'a jechuudha. Paartii isaa ka ta'uu danda'a. Giraafii isa kanaatiif immoo isa kana jechuudha. Achi dogongorreetiin isa san jedhe isa kana. 0 greater than 0 minus 1 minus 2 kanaafuu tikikkilii jechaadha. Gara kamtu dibama? Gara olii kana dibama jechuudha. Akka tasaan ta'ee 0 hogguu fudhanne ni dhufa jechuudha. Kunillee akkuma asitti dura isiniin jedhe 0 less than 1 tikikkilii waan ta'eef amma inni kunillee garri gadii ni dibama jechuudha.
haala kanaan mirkaneessuu ni dandeenya. Gara oliitiif disprove gochuudhaaf 2 fi 0 haa fudhannu. Isa kanaaf gatii waa'ee keenya 2 leezaa 0 yoo fudhanne waan hin ta'u. Kuni waan hin taaneef inni kuni garri dibamuu qabu gara gadiiti jechaadha. Haala kanaan iddoo kana dibamaa giraafii keenya gidduu kana keessa dibamaa jenneetiin murteessuu dandeenya jechuudha. Okay. Doomeenii fi reenjiin akka tasaa ta'e wal fakkaataadha jechuudha. Asirratti doomeenii fi reenjiin keenya inuma deema. Reenjiin keenya lamaaniifuu maal ta'e riil nambarii ta'e jechuudha. Doomeeniin keenya garuu restrict iddootti ta'u jira. Riil nambarii iddootti ta'e jira. Kanaafuu lamaan isaaniitu riil nambariidha jechuudha. Eksis iddoo kamiin tuqanii waayis iddoo kamiin tuqanii reenjii fi doomeeniin isaa waliin dhabsiisa. Reenjiin doomeenii illee riil nambariidha. Kanaafuu doomeenii fi reenjiin riil nambarii waan ta'eef saatifaayi nuun godha jechuudha. Piroopartii dura tures saatifaayi nuun godha. Okii kana fakkaata jechuudha akka walii galaatti. Gaaficha kun asirratti bifa ifa ta'een ilaaluu dandeessu jechuudha. Asirratti ilaaluu dandeessu paartiin kamtu dibama ka jedhuudhaaf kunuu haala kanaan akkamitti dibama ka jedhuudhaaf isinitti argisiisee jira jechuudha. Sararri biroo kan laayinii immoo maal ka jedhuudhaaf okii asitti dogongora wayii uumee jira. Sararri isa gadii kuni maali biroo kan laayinii miti gireetar olikaalii waan ta'eef maal goona isa kanaan sararaa jechuudha. Isa kanaan sararaa yeroo fudhadhu garasitti dogongora uumeetiin fudhadhe. Kanaafuu dogongora san asirratti sirreessuu dandeessu jechuudha. Gaaf kana immoo daareekshiniin isa kana garanatti dhufa jechuudha. Daareekshiniin gaaf kana isiin kun maal gaafa maal gootu gaafa inversi gootu isiin kan akkam taatire isheen kun akkuma dura isiniin jedhe y fi x wal jala greater or equals to x greater or equals to y plus 1 jennee mire y plus minus 1 jennee irraa sorry minus 1 oguu jenne gaaf kana gama yoo dabarsinu x minus 1 greater or equals to y jenneen irraa gaaf kana daareeshinii gaaf jijjiirru isa kana dhufti jechuudha. Y equalidhaan fayyadame. Sababni inni equal fayyadame akka simplify salphatti gatii x fi y argannuufi malee daareeshiniin haalli ittiin hojjetamu haala dura nutti hin deemnisanii jechaadha. Haalli sirriin inni ittiin hojjetamu garuu asirratti equal wanti inni fayyadame simpli bifa salphaadhaan akkamitti hojjannee argannaadhaaf akka okey kana fakkaata akka walii galaatitti isa kanaaf sirreessitan jechaadha. Isa achitti biroo kan laayinii godhesan solid laayinii gootanii sirreessitan jechuudha. Sababni isaa yeroo fudhannu asitti ani ka fudhadhee deemin garasitti kan isinitti argisiisen leezaanii qofaan isinitti argisiise jechuudha. Haala kana ka jiruun isinitti argisiise as bira ni jirti jechaadha. Okey isa kana haala kanaan sirreeffamanii gootanii wanti isin rakkisee yoo jiraate na gaafachuu dandeessan jechuudha. Har'aaf waa'ee giraafii nu gayaa sirraa gaafilee kanneen ilaaluu dandeessan jechuudha. Gaafileen baay'ee salphoodha waan ta'eef yeroo keenya irratti hin guunu guyyaatti aanu some additional type of function kan jedhuun ilaalla. San dura immoo wanta tokko kan isinitti argisiisuu barbaadu jira jechaadha. Isa kana jechuun giraafii kaasnu irratti wantoonni isinii argisiisuu barbaadu fakkeenyaaf giraafii ekspoonenshiyaalii jira, giraafii loogaariizimii jira, giraafiin inversii walii ta'uu, giraaf of loogaariizimii fakkeenyaaf giraaf of ekspoonenshiyaalii jechuun to the power of x jechuun inversiin isaa fakkeenyaaf f of x is equal to the power of x osoo kan jennu taate inversiin isaa maal ta'a? Log of x base 2 ta'a jechaadha. Inversiin isaa log of x base 2 ta'a. Fakkeenyaaf giraafiin isa kanaaf akkana ta'a. Giraafiin isa kana haala kanaan ta'a jechaadha. Giraafiin loogaariizimii immoo giraafiin loogaariizimii kana haala kanaan ta'a. Kanaafuu miirarii gidduu kana jira jechuudha. Miirarii jechuun kan balaqqeessisiisu jechaadha. Haala kanaan jira jechuudha. Kana fakkaata giraafota bifa kana fakkaatuu fi haala kamiin qorumsa biyyoolessaa irratti dhufa piroopartii isaallee muraasa xiqqoo waliin katu ta'a. Hanga yuunituu keessatti illee wantoota hedduu kan waliin ilaallu ta'a. Giraafiin haala kanaan jiru hedduutu jira. Giraafii gosa garaagaraatu jira. Giraafii yuunituu keessatti sirriitti kan ilaallu jira. Kanaafuu isa sanii fakkeenyaaf inversii akkamitti barbaadna kan jedhu qoshis gara dhumaatti siineetiin yuunitii kana gara dhumaatti inversii bifa iitiin jiru inversii bifa fakkeenyaaf inversii gaafii kanaa barbaadii yoo isin jedhe akkamitti barbaadna kan jedhuuf inversii kanarra immoo ol guddateetiin hin jiru akkamitti barbaadna kan jedhu qorumsa biyyoolessaa irratti kan dhufan kan waliin ilaalu ta'a. Kanaafuu hanga xumuraatti sirriitti na hordofaa isiniin jedha. Baay baay.